Kan harkaa si kenne hundaaf taata deema. Sagaggaalummaatu irraa oomishama. Sagaggaalummaatu irraa oomishama. Dhalummaan Islaamaa kan Rabbi sodaatu. Du'eetiin kaafama sammuu keessa jirtu. Waan isii fokkisaa keessaa waan argamtu. Waan isii fokkisaa keessaa waan argamtu. Haaya yaa shabboo kiyya. Elleenuu wanni godina tanaa taan keessa si oofu tana. Alla osaanumaan cabe ani. Hayyee. Korbeessi kun maqaa na balleesse. Yeroo hunda tokkumatti hobaabsaa oola. Sangoomuu hun adabatu. Rabbittiin kakadhaa korbeessa kana fuusisu malee kun maqaa huna balleessa. Lubbuu. Takkaan darba. Meerre isa. Maali? Namoonni dhalaadha akka birilleeti. Tiifattuu si wayyaa diin islaam keessatti. Ganama kanarraa eegalee harma jirta. Dullachi kun mirqaana kiyya balleesse. Hogguu meeqaan si hime yaa diiggala ati dubra namaa ganda keessa deemaa balleessin je'ee. Ati hoggayyuu takkuma wajjin gidaar jala dhaabbachaa oolta. Akkam taate isaa abbo? Hay guyyaa takka malee wallaahi lakki ana ka guyyuu magaalaa keessa harka qabatee deddeemuun. Yaa abbo firra na fuusisi. Shanyoo tan eenyu dhale naan shanyoo tan ta akka tetii tanaan ban. Alla isii baan ta intala ollaa keenyaa ta Haaji Mahmuudi. Saahibticha kee ka mana keenya gubbaa sun moo ka mana keenya jalaa. Bu'i na dura. Eessa Na dura bu'i. Eessa? Mana. Mana eenyu? Mana abbaa keetii kaa. Sa gurbaanii dhamaate. Manaa maal goona gaa? Amma maal naa godhi juu jirta. Na fuusista? Siin fuusisa. Taate. Miilaan si dhungata. Haya bu'i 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 na dura. Guyyaatti aanu mana Haaji Hamuuditti. Yaa daafan akkam akkam si goggodha. Ariifatee mee asiin gattaa hiikaa abbo. Afaaniin walitti cabsa achi siqi achi siqi. Yaa qaanyaa waan qaanyeessite irra. Baga nagayaan dhuftan ka nama dhufe sami ka itti dhufanis dachii. Aawoo rabbi sin haa kabaju kan keessummaa kabaju samiidha. Wallaahi Hamuuda hudheenya kana bakka kana jirtaa sin agarree si barbaadeetiin si dhabee maal eessa isin dhabne. Akkuma beektanitti haa intala tiyya tana duraan maqalee irraa karaa yuunivarsiitii dasee ittiin jijjiirreefi jarree achittis waliigalaan firaa hojjeetiin fide. Akkuma beektanitti haa dachiin achiis fagoodhaa finfinnees dhaqeetiin akka isii tanaaf gamanaas jijjiiran gaafadhee dhufe dheenya kana kanaaf hin badee silaa haramaya jijjiiranii fi gaariidha mee numa laalla. Mee akkamittan balaan biyya teenya bu'e tun yoom nurraa kaati? Mee yoo akkam taanee nagayaan bobbaanee galla? A'aa siyaasaa dhiisi salawaata buusi. اللهم صل وسلم عليه. Wallaahi nuti furmaataanis hin dhufne. Dhimmi nuti dhufneef hin sodaatin himeef abbo. Maal jee akkaan si himu hin beeku. Adaba godhadhoo taa'e. Wallaahi wayiif si bira dhufne. Kanama dhufe samii katti dhufan dacheette haa waan samiirraa bu'e dachiin hin dadhabdu. Yaaboo dachuma dhugaa sun nuuf taati soddummaa teessan barbaannee balaa tanas rabbi haa dhaabu. Maal isaa maaluma gara abbo? Maal yaada afana? Maaf haa dhaabu jetta? Osoo hin fuune dhaaba. Yaa maraataa tana gizee achi dheexee suwitaa afaan kana walitti qabattamu. Balaan buutee balachuu bar. Yaa maraata afaan kana walitti qabattamu. Balaan tun nutiif balachuu. Daa'imni itti fufe. Intala tee laalatu dhufne akkamitta? Arkadhaa namni intala tee sirraa fuudhe kadaara ta'uu daanii sirraa fuudhe hin takka. Dhimmi siin rakkee wii arkadha. Rahima bulu sin haa godhu allama gantaa. Amma ballama nikaatis nuuf qabaatii waan barbaachisus ni himaa itti qophoynee dhufna. Ballama gabaabaa nuuf qaba. Abshir sun sin yaachisin. Wallaahi egaa intalti tiyya tun qaraatittis jabduudha. Silaa akka barattuun fadha kaa isinis ollaadha isin hin didu jeeti. Ammas intalti tiyya tun laal dhiira hin beeytu takkaa dhiira dubbistee hin beeytu. Laal akkasi kaa intala tiyya ani diin irratti hin guddise niqaaballee firraan baaftuuti. Alaa kulli haal laal ati waan akka kaa billawoo obboleessaa haqa gandaa fi randaa habasiitii fi waan aruuzaaf barbaachisuu fi waan kabbacii fi waan ni jedhaa miree kaa. Akkasumas kaanis kaa intala takkitti tanaan qabaati haqaan qabaa miree. Walumaa galatti umrii isin haa dheeressu maallaqa irraa hammi nuuf as ergitan qarshii 1,000,000. Gatii maaliiti gaa maliyoonni? Maliyoonni gatii intalaati kaa isin gatii maalii feetan? Aayilii kan kee aayilii kan kee kaniin lakkoofsan beene na seete. Laal maallaqa 1,000,000 dhiisi. Saahiba maqaan isaa maliyoonuu hin qabu. Maaluma jaasaa abu. Maali intalti tee Faaxumaa Nabii caalti? Aboo us akkana namaan hin jaan. Sa'a abbo ati waan inni jiru hin dhageessu. 1,000,000. Silaan ani miliyoona qabaadhe akkana dhukkaaweetiin miilaan ganda keessa siif deddeema. Yaa gurbaa afaan kana walitti qabachuu hin dandeessu. Aayilii isaan agartuu Yaa saahiba kiyya Mahamuudoo. Abaarni baha maqaan hamaan hin bahu jaan. Amma inni ittiin jabeessiin rabbi si haa laaffisu mee nurra lallaaffisi kaa. Sa akkam taate yaa abbaa Shaakir? Erga namichi kun maallaqa jijjiiree booda doolaarri samii bahee gabbuu hin dinne. Eega ol deemu osoo beektuu maa akka nama hin beekneef goota. Duba yaa adeero ani doolaara asirraa fuudhuu dhufe. Moolaa ta'a mana baankiitiin dhufe. Moonaa sharafiin siin jee fadhuu dooraallee ol haa gabboo tana keessa maan nana qe'an. Yaa gurbaa kana na afaan kan kee kana wali qabatu. Waan inni jiru dhageessu. Haya as taataan isiniif godha. Sunuu gurbaa kanaaf jeeti beeku. Qarshii 800,000 saafittiin isinirraa gabbuuse kunoo amma. Yaa Hamuudoo haa ijoollee wal jaalatte waa isaan gaalaaloonii re'ee miti haa ifa walii gurgurannu. Yoo dhugaa barbaadde gurbaan kiyya maallaqa dhiisii imaamata hin qabu. Barnoota isaatis bakkaan hin geenye haaraam irraa haa tiifamuufiis dhufe. Jaalalee eegale haa wal jaalatanii hulaa haaraam haa cufnuufiis dhufe. Kana hodhaatti qabeetiin ajjeesa. Ee na ajjeese abbo. Mee maal jetta? Ani gama kiyyaa jala muree isinii hime isinii hafe. 800 saafii isiniis baay'aa. Sitti haa baasu nu kaasi. Silaa'uu yuunivarsiitii Haramaayaa dhuftee miti. Ee duba yoo Haramayaa dhufte silaa kam godhuu deemta? Haya hoofirraa. ارجعوا ارجعوا. Maali maal jette yaadeero? Ati hawaasaati as Maasha Allah rabbi isin haa kabaju. Hojii bareedaa dalagu jirtan. Uummata keenya warra amrii jajjabeessu haala diraamaatiin akkanatti waa babbarsiisuun bareedaadha. Yaa uummata keenya gaa wanni kun ergaa guddaa if keessaa qaba. Ergaan kun gaa uummata hundaa fi uummata ilmaan manarraa qabu dubaraas ta'ee dardara akka gurbaa kanaatis maasha Allah. Dhaamsi isaa guddaan hulaa zinaa cufuu danda'uu qabnaa jechuudha. Nama intala teenya ilaallachuu dhufes amriirra lallaaffisuu qabna. Qarshii 10,000,000, 1,000,000, 5,000,000 jennee walitti jabeessuu hin qabnu. Zinaa godhuun bilaash tahee halaal nama qaaleessuun waan nurraa eegamu miti jechuudha. Kanaafuu akka kun nurraa hin eegamu jechuudha. Akkasumas gaa uummata akkanatti diin babal'isu jiru kan akka al-amaanaa kanaas ni jiru kunoo. Cinaa dhaabbadhaa Sheeruma godhaa jiin sheerumaa godhan. Haya sheerii fi laayikis godhaa. حزبان يعني في الأمانة. Al-amaanaan gaa sagantaa babbareedduu akkana isiniif dhiyeessa yeroo hunda isin sheer sheer godhaa cinaa dhaabbadhaa. Umrii dheertuu haa kennuuf Mahammadii fi Shaakirii fi Farhaan Gursum kaafaa Oromootti isinii deebise. حبيبي. Wallaahi adeeroo atis waan nu hayyamteef umrii tante rabbi si haa dheeressu. Qoy anis waan hin qabuun as baasa. Maal as baasu jirti? 150 na fuusista. Aboo abshir jii horii fi intala sanaa hoo rabbiin naa kenne itti ideetiin horii siif kenna. Ani gama kiyyaan abbootii akka tiyyaatiifis waniin hin dhaamu. Kabajaa intala teessaniitiif yaada warri intala teessan nama gurgurattaniin siniin ja'a. Waan akka gaalaa fi loonii re'ee nama gurguratan malee mataa namaa gurgurachuun qaanyi. Kanaafuu ilmaan keenya walii gurgurachuu hin qabnu jechuudha. Beekaa ilmaan keenya akkuma keenyaatti dhiigaa cumaa qabanii heerumuu fi fuudhuu ni barbaadan. Nabiin keenyaas akki nuun ja'an sallallahu alaihi wasallam idhaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu jedhe. Man tardawna maalahu wa manzilahu nuun hin jenneti akkasitti quba qabaadha. Sheer sheeris godhaa fi waan na dhageeffattaniif galatooma. Al-amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana haasawee akkamii jecha kiyya siin galle. Al-amaana baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana haasawee akkamii jecha kiyya siin galle.